Na olaantummaan seeraa kabajamuun sirriidha. Garuu mootummaan olaantummaa seeraa cabsaa olaantummaa seeraa kabachiisuu hin danda'u. Olaantummaan seeraa tokko maali? Namni tokko yakkamaa ta'uunsaa osoo hin beekamin hidhamuun qabuudha. Amma kan ta'aa jiru maali? Namni ni hidhama waajjira poolisiitti. Namni ni hidhama. Gaafa namni hidhame sun gaafa maaliif mana murtiitti nan dhiyeessan gaafa jedhu lakki anamiti kan si hidhee naqaama biraatu dhufee si hidhee adaraatti kaa'ee jedha. Gootu buraayyuu gootu sabbata namni akkamitti akka hidhamaa jiru. Deemaati deeman amboo gaafadhaa naqamtiin naqaa gaafadhaa shaashamannee gaafadhaa namni akkamitti akka hidhamaa waajjira poolisiitti ukkaanfamee jiru. Kuni hariiroo jaarmiyaaleen Oromoo fi mootummaa keessa jiran akkaataa inni itti summaawaa jiruu fi adeemsa biyyi keenya gara dimokiraasiitti deemuudhaaf qabdu gufachiisuudhaaf balaa guddaan kan itti akeekame ta'aa jira jechuudha. Wanni kun sirraa'uu danda'u irra jiraata. Kan biraan jaarmiyaalee poolitikaa Oromoo gidduu junaayin diyaaloog jiraachuutu irra jiraata. Jaarmiyaaleen dhibba ta'uu danda'u. That's not matter. Garuu jaarmiyaaleen kompetiitiif ta'uu danda'u irra jiraata. Gama isaaniitiin imaammata sirrii sagantaa sirrii uummataaf qopheessu irra jiraata. Uummata isaanii barsiisuu, ijaaruu, hiriirsuutu irra jiraata. Kanatti yoo wal dorgoman islaanti maatii rakkoon hin jiraatu. Gama biraatiin mootummaa fi paartiilee amma biyya bulchaa jiruuf mootummaa gidduu diaaloogiin dhugaa jiraachuu irra jiraata. We do not need any picture politics. Har'a suuraa waliin ka'uudhaan, laaqana waliin nyaachuudhaan, ciree wal affeeruudhaan rakkoon Oromoo hin hiikamu. Rakkoo Oromoo akkamitti hiikamti? Rakkoo siyaasatu jira. Sana haqaan walitti dubbannee furuu danda'u irra jiraata. Dirreen dimokiraasii Oromiyaa keessatti, speeshaalii Oromiyaa keessatti bal'achuu qabdi. Jaarmiyaalatti balballi cufamuu hin qabu. Kuni sirrachuu danda'u qaba yoo kun sirrate gara fuulduraatti deemuu dandeenya jedhu qaba.